Hawasni ayana kille yero kabaju lamile harka kalle yifi dadabot hande garun tahu akakabu afaya in mana mari bulchin sadre dawa kabajamtu adde fatia adan amani tijran adde fatian hordoftota amanta kristiana hundan baga ayana kille tinge sanje chudan erga dabarsani jrani akatianuti esen brangenya Ayyanota hordoftonni amantaa kiristaanaa kabajan keessa ayyaanni qillee isa tokko yoo ta'u ayyaanichis hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti dhalachuu Iyyesuus Kiristoos yaadachuudhaaf kan kabajamudha. Ayyaanuma kanaan wal qabsiise afyaa'iin mana marii bulchiinsa dirree dhawaa aadde Fatiyaa Aadan erga baga ittiin isin gahee dabarfataniiti jiran. Baga ayyaana qillee hawaasa Itoophiyaa fi hawaasa dirree dhawaa keenyaa isiniin gaheen jechuu fedha. Ayyaana qillee kun guyyaa jaalala keessan cimsitan obboleeyyummaa keessan cimsitan rakkoo keessa jiruus wal gargaartan akka ta'u abdii kiyya asumatti ibsuun fedha. Aadde Fatiyaan ergaa dabarsan kana keessattis hordoftoonni amantaa kiristaanaa warreen ayyaana kana kabajan yeroo ayyaanicha kabajanitti warreen dadhaban cinaa dhaabbachuun warreen harka qalleeyyii fi deeggarsa keenya barbaadaniif irkoo ta'uudhaan ayyaanicha kabajuu qabna ergaa jedhus dabarfataniiti jiran. Ayyaana kana ayyaana wal gargaartan ayyaana jaalala biyyummaa fi jaalala obboleeyyummaa cimsitan akka isiniin ta'u hawaasa diree dhawaafu hawaasa Itoophiyaa guutumaa guututti baga guyyaa ayyaana qillee isiniin gaheen jechuufidha. Galatooma. Ayyaanni qillee hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti waggaatti yeroo tokko kan kabajamuu fi dhaloota Iyyesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan kan yaadatamu akka ta'es ni beekama.